Hasaasaa garbii guuraa gudduu agamsa baaduu nam sadiirraa baasan malee heerri himamuun ta'u jaa. Nama hedduun lafa hin geenye jira jaa. Isarraa baasan malee heerri himamuun ta'u. Nama hidhii wal hin geenye jira. Isarraa baasan malee heerri himamuun ta'u. Nama hirphi lafa hin geenye jira. Isarraa baasan malee heerri himamuun ta'u jee mirreessan. Kun maal garsiisa? Tumamiinsa heerati wal qabsiisa. Wal garsiisa jechuudha. Amma heerri bakka lamatti adda fuudhamee tumama. Heerri bakka lamatti adda baa damee lamatti adda baasa. Heera asaasiitii fi heera hundee jedhamee. Heerri hundeen heera odatti tumamee agamsa baadutti dhaqanii gulaalanii kan dheerate gabaabsanii kan gabaabbate dheeressanii kan itti damuu qabu hayyoonni qofti qiddeessanii gulaalanii waan sirrii ta'e odatti deebisanii kan labsamee dhaddacha ittiin baamee ittiin fayyadamu. Heerri asaasiidhaa hoo heera gobboo bajjaniin heerri asaasiidhaa kun heera citiiti. Habaafamee as jalatti hin tumamu. Habaafamee dhaddacha amma ifaatti odatti na hin labsamne dhaddachatti ittiin hojjetamee jira. Hayyoonni qofti sammuu isaa itti qabatan. Hayyoo gowwaa fi ijoollee maraata dandeessan. Sani heerri hasaasaa garbii guuraa wanni jaliin isa ishiidha jechuudha.